Akkam turtan hordoftootni sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromoo biyyoota addunyaa garaa garaa keessa jirtan tamsaasa kallattii muddee 15 bara 2020 kunoo eegalleerra hariiroon diipiloomaasii Keeniyaa fi Soomaaliyaa sadarkaa yaaddessaa irra gahu dhaabbatni mirga gaazexeessitootaa falmu CPJN Itoophiyaa dabalatee biyyoota hedduutti hidhaan gaazexeessitoota isa yaaddessu. Walabummaa pireesiin biyyoota daran nu yaaddessan keessaa Itoophiyaan ishee tokkodha. Abaa'oon hoogganoonni fi miseensonni keenya hedduun hidhaa osoo jiraniif filannoo dhufurratti hirmaachuun nu yaaddesseera jechuu. Hoogganni giddugaleessaa kan jennu immoo kan zoonii fi godinaa aanarra jiran nama 145 kan boordii filannootti galchineef kun hundi hidhaa ta'anii. Oduu gaggabaaboo addunyaas isinitti himna saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzalaalam Taaddisaati. Qopheessaan Eliyaas Mulugeeta. Oduu galgala kana dhagaameen Keeniyaan Somaaliland kan Somaaliyaa irraa foxxoquun ofiin of bulchitu keessatti qonsilaa ishee banuuf waliigalte. Waliigalteen kun pirezidaantii Uhuru Keeniyaataa fi pirezidaantii Somaaliland daawwannaaf Keeniyaa turan Musee Bihii Abdii gidduutti raawwate. Kun kan dhagahame erga Somaaliyaan hariiroo diipiloomaasii Keeniyaa waliin qabdu adda kutuu ishee ibsiteen booda. Eliyaas Mulugeeta. Somaaliland biyya walaba jettee ofiin of labsite yoo taatu mootummaan jiddu kaleessaa Somaaliyaa garuu Somaaliland qaama Somaaliyaati jedha. Hariiroon diipiloomaasii kun adda citu kan beeksisan ministra odeeffannoo Somaaliyaa Osmaan Abukaar Duubeeti. Walabummaa biyyaa seeraan idil addunyaan kennamee fi gaafatama biyyummaa ishee eeggachuuf heerri biyyaa kaa'ee guutuu akkasumas tokkummaa fi tasgabbii tiksuu bu'uura godhachuun mootummaan Somaaliyaa hariiroo diipiloomaasii Keeniyaa waliin qabu adda kutuuf murteesseera jedhan Osmaan Abukaar. Somaaliyaan murtee kana kan murteessite komii Keeniyaa irraa qabdu durataa IGAD kan ta'an ministra muummee Sudaan Abdallaa Hamdookitti xaliyaa erganii erga beeksisanii booda. Yeroo dhiyoo as Somaaliyaan Keeniyaan dhimma keessoo kiyya keessa galaa jirti birmadummaa koos sarbaa jirti jechuun komatti. Ministeerri odeeffannoo Somaaliyaa Osmaan Abukaar Duubee yeroo Somaaliyaan filannoof qophooftutti Keeniyaan biyya keenya jeequuf shira xaxaa jirti jechuun guyyoota dura himachuu miidiyaan mootummaa Somaali National TV gabaaseera. Nuti Keeniyaa ni kabajna, fedhii wal fakkaataa qabnuu fi ollummaa keenya ni kabajna jedhanii turan. Aangaa'aan kun Keeniyaan giddugalummaa siyaasa gaggeessuu fi hoggantoota mormituu Naayiroobii keessaaf haala mijeessiti jechuunis himata mootummaan Somaaliyaa. Dabalataan Keeniyaan pirezidaantii Somaaliland simachuun mootummaa Moqaadishuu jiru mufachiiseera. Keeniyaan gamasheen biyya ollaa Somaaliyaa daheeffatee kan socho'u Al-Shabaabiin si'a hedduu miidhamteetti. Kanaafis nageenya Somaaliyaas kan Keeniyaas kan naannichaas eeguuf dirqama qabaachuu ji'a lama dura sagantaa hardtook irratti kan dhiyaatan pirezidaantii ittaanaa Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoo himaniiru. Somaaliyaa keessa nageenya akka jiraatu hojjechuu irraa dhimma akka qabanii fi biyyoota kaan waliin ta'uun gaaddisa amisoom jalatti Somaaliyaa keessatti nageenya mirkaneessuuf akka hojjechaa jiranillee himu Ruutoon. Waldhibdeen biyyoota lamaanii kan ganna hedduu lakkoofsise yoo ta'u ka'umsisaa abbummaa qaama bishaanii kan garba Indiyaa qarqara daangaa biyyoota lamaanii irratti argamuuti. Qaamni bishaanii kuufama boba'aa olaanaa qabu jedhamu kana biyyoonni lamaanuu kan kooti waliin jedhu. Waggaa baranaa kana dura mul'ate sadarkaa hin beekneen gaazexeessitootni hedduu hidhamuu isaanii mirga gaazexeessitootaaf kan falmu dhaabbatni CPJ guyyaa kaleessaa ibsa baaseen beekse. Akka CPJ'tti hanga akka lakkoofsa Awurooppaa muddee tokkotti yoo xiqqaate sadarkaa idil addunyaatti gaazexeessitootni 274 hidhamaniiru. Biyyoota sahaaraan gadii jiran Itoophiyaa, Eritiriyaa, Kaameeruun, Yuugaandaa, Ruwaandaa fi kaan keessa gaazexeessitootni 45 hidhaa keessa jiru. Dhaabbatichatti bakka buutuu biyyoota sahaaraan gadii kan taate Mutooki Muummoo waayilli koo Eliyaas Mulugeetaa dubbiseera. 2020 was a very difficult year for everyone. Barri 2020 nama hundaaf ganna guddoo rakkisaa ture. Gaazexeessitoota sahaaraan gadii jiraniif ammoo dirree walabummaa pireesii dubbisuun mul'ateera. Kunis sababa COVID-19 to'achuuf jecha seerota bahan hojiirra oolchuuf jechuufiini kaaniin ture. Kana malees mootummaan gaazexeessitoonni hawaasa jeequmsaaf kakaasu jechuun rakkoof wayixa saaxilus argineerra. Kunis pireesii irratti dhiibbaa guddaa uumeera. Kanaafis bara 2020 keessa gaazexeessitoonni yeroo kamuu caalaa hidhaa bu'aniiru. Gaazexeessitoota 274 yeroo xumuraaf lakkoofsi riikoordii kanatti siqu galmaa'e 2016 wayixa ta'u 272 ture.
Gabasni Hare Abbaekun Ethiopia fi Belarus biyyoota hidhan gaazexeessitoota haalaan itti dabaleedha jira. Dhimma kanarratti kan gaafanne Mutokin kananuun jetteetti. Ethiopia is really one of the countries that we're very concerned by. Let's begin. Walabuma presin biyyoota darannu yaaddessan keessaa Ethiopiaan ishee tokkodha. Yeroo dheeraan booda bara 2018 keessa yeroo jalqabaaf CPJ'n gabaasa isaa waggaa keessatti gaazexeessaa hidhame tokkollee hin galmeessine ture. Haa ta'u malee bara kana haga gabaasni kun hojjetametti muddee tokko gaazexeessitoonni torba hidhamaniiru. Biyyattiitti irra deebiin haalli gaazexeessitootaaf jiru rakkisaa ta'us agarsiiftuudha. Kunis haala guddaa biyyattii keessa jiru keessaa isa muraasadha. Waggaa tokko dabarsine kana ilaalta taanaan intarneetiin yeroo garaagaraatti cufamuusaatiin gaazexeessitoonni hojii isaanii haalaan akka hin hojjenne danqaatti ta'eera. Kana malees gaazexeessitoonni biroo kanneen gabaasa kana keessa hin jirres hidhamuu gabaasaa turre. Keessattuu yeroo weerara kanaatti hidhamuun namoota kanaa hedduu yaaddessaadha. Itoophiyaa keessatti bara xumuramaa jiru kanatti gaazexeessitoonni lama wayita hidhaa jiranitti koronaa vaayirasiin qabamaniiru. Walumaa galatti rifoormiiwwan pireesii bara 2018 wayita ministeerri muummee Abiy Ahmed aangootti dhufan nuti itti gammadnee turre wayita ammaa kanatti gatii dhabaniiru. The arrest of a journalist sends a message to other journalists operating in the same environment. Hidamun gazet esatoko gazet esitota kanif erga dabarsu qaba erga ke kachisa dabarsa waili hoji gazet esatoko yero tokko himanna tokko male hidayobe wanti wal fakkata namuda tajette yadofta waita kanattis gazet esitonni imota falmisi sota hanirratti gafile jejjebo kasu sodacha dufu jechud. Sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromooti kan hordofaa jirtan oduuwwan gaggabaaboo addunyaan isinitti hima. Odeeffannoo naannoo Tigraay wal qabate daandiin qilleensa Itoophiyaa balalii gara Maqalee buufata Alula Abbaa Naggaatti taasisaa ture addaan kutee ture irra deebiin gale. Daandiin qilleensa naannoo Tigraay keessaa kaleessa akka banames ibsamee ture. Fiigicha guddicha Itoophiyaa 20ffaa nama ji 10 bara 2021 gaggeeffama jedhan atileet Haayilee Gabresillaasee. Haayileen fuula Tiwiitarii isaa irratti akka barreessetti fiigicha guddicha kanarratti namootni 12,500 ta'an hirmaatu. Ministeerri albuudaaf boba'aa Itoophiyaa dhaabbilee qorannaa fi oomisha albuudaa irratti bobba'anii ture 63 ta'an irraa eeyyama hojii isaanii haqoo hime. FBC'n akka gabaasetti eeyyamni dhaabbilee kanneenii kan haqame sababa hojii isaanii irratti dadhabina agarsiisaniif. Akaakuun koroonaa vaayirasii haaraan akkaataa kanaan dura hin beekamneen kutaalee Ingilis keessa saffisaan tatamsa'aa jiraachuu qondaalli fayyaa biyyitti ibsan. Ministeerri fayyaa UK Matt Hancock miseensonni mana maree biyyattiif akka ibsanitti gosti koroonaa vaayirasii haaroofti kun yoo xiqqaate iddoowwan 60 ta'anitti argamuusaa ibsaniiru. Jaappaanitti namtichi karaa Tiwiitaraa namoota 9 ajjeese du'aan adabame. Akkamiin karaa Tiwiitaraa kan jedhuuf ammoo dargaggeessi Takahiro Shiraish jedhamu kun Tiwiitara fayyadamuun dubartoota jiruun itti hadhooftee barbaadee afeerraa godhee fi achumaan ajjeessaa ture. Hogganaan waldaa amantaa kiristaanaa lammii Maalaawii Paastar Shifar Bushrii yakka ittiin shakkameef akka gaafatamu Afrikaa kibbaaf dabarfamee akka kennamu Maalaawii murteessite. Bushriin Afrikaa kibbaa jalaa kanaan dura miliqee ture. Kan xumuraarra geenyee jira. Abaa'uun yeroo hoogganoonni fi miseensonni koo hedduun mana hidhaa jiranitti filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa bara kana gaggeeffamu irratti hirmaachuun na yaaddessaa jedhe. Paartichi miseensonnii fi hoogganoonni isaa hidhaman akka gadhiifamaniif yeroo garaagaraatti iyyata boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaatti galfachuu hime. Nageenyi amma biyyattiin keessa jirtu filannoo gaggeessuuf yaaddoodha ka jedhu Abaa'uun dabalataan bakka paartilee mormituu hin hirmaannetti filannoo haqa qabeessa ta'e gaggeessuun rakkoodhas jedhe. Dubbii himaa paartichaa kan yeroo fi obbo Battee Urgeessaa dubbiseera. Nuti filannoon dursa rakkoo walxaxaa siyaasaa jeequmsa siyaasaa nageenyaa amma immoo hanga misaayiliif rokeettiin warra kutuu kan ga'ame jeequmsa keessa jirti biyyattiin. Jeequmsi sun immoo Oromiyaa keessa waggaa 2 kanaa oliif tureedha. Ammallee Oromiyaa keessattis zoonilee adda addaa keessatti wal waraansi jira. Rakkoo walxaxaan jiran kun mariin hunda galeessa gaggeeffamee furmaanni filannoon dura lafa kaa'amee karaan filannoo walabaa haqa qabeessa fi bilisa ta'e tokko itti gaggeeffamu dursamee irratti walii galamuu qaba malee boordiin filannootis amma ammaatti iyyatoota nuti galfataa turre miseensota keenya kuma
kudani oli laka mu ajicha chalu kofa ordofe kanita mani yero adada beksisa turre wajiralen kenya ibasadit tamataan yero amma chufa mani jiru mizensi kesa hitamurra kankaye namni sodata mbakate kan chufera directly garu ajajan akani kan samsan biro ibasadit tarre senegal chinerra hogganoonni keenya olaanoon qofti nama digdama kan amma seera malee hidhame abbaan alangaatillee gariin isaanii himannaarraan qabu je'ee cufee otoo jiru qabanii taa'anii jiru gariin isaanii mirgi wabii eegamee fi didamanii taa'anii jiru harrumaan kanallee irra deebi'ame qondaala dhaaba keenyaa olaanoo kan ta'an jaallammii beenyatee fi daawit abdataa har'aan kanallee manni murtii gadhiisaa je'ee poolisitti otoo ajaja baasuu qabanii taa'ee jira. Haala akkasii keessatti filannoon haqa qabeessi bilisni hin geggeeffama jennee hin amannu ammoo namoonni hamma kanaa kun biiroowwan kana keessaa kan qabaman nama 1,000 kan boordii filannoo qofatti galchine hogganni giddugaleessaa kan jennu immoo kan zoonii fi godinaa aanarra jiran nama 445 kan boordii filannootti galchine kun hundi hidhaa ta'anii warri kun kaadhimamaa ta'anii kan dorgoman kan dorgommii kanaaf haala mijeessan kan taajjabaa ta'an kan kana fakkaatan turanii dhaabni leenjisee kan bobbaasee kan qopheessaa tureedha. Namoonni hamma kanaa mana hidhaatti yeroo jiranitti waajirri hamma kanaa cufamee yeroo jirutti haalli itti dhaabni keenya filannootti seenuun hin jiru bakka hirmaattonni gahumsa qaban kan keenyaa fi kan akka kafaa'oo mana hidhaa jiranitti hirmaanni godhamullee kan hiikaa hin qabne kan dorgommoonni silaa keessatti qoodan fudhanne waan ta'uuf kan akkasitti galuudhaaf qophii miti. Boordii filannoorraa deebiin argattan hin jiru agammaatti. Boordii filannootti galchine iyyata galchine sanaaf amma ammaatti deebiin arganne garuu kallattiin boordiin filannoo kaa'e tokko himannaa kanaa qaama inni laallatu wajjin marii sadeenii goonaa kan jedhudha mootummaarraa. Boordii filannoorraa fi dhaaba himaturraa walitti dhufanii rakkoolee kana akkaataa itti furamutti haasaa goona kan jedhudha. Dhaabni keessan gama hoggansa keessaniitiinis rakkoo gidduu keessanitti uumame akka furamuu fi boordiin filannoo nama bakka akka buufattan ibsanii ture suni maalirra ga'ee jira? Suni rakkoo keessooti. Rakkoo keessoo immoo akkaataa itti furamu seerri keessoo jira. Seerri keessoo suni otoo jirran ooliin dhiyaanni gama tokkoon boordii filannoo ga'e seeraawaa akkan turre himne. Gama keenyan iyyata galchine hin qabnu seera qabnaa qaama kana furus seeraan kan aangoon kennameef jira koreen seeraaf to'annoo jira haala sanaan akka furamu gulantaalee hoggansaa qabnu shanee gumii sabaa qora sabaa kan jennee qabnu hundarrattu furmaanni hin barbaadamne kanarra utaalameeti gara isaanii kan deemame kuni gama keenyatti akka deebi'u jennee gaafanneerra amma yaada sana fudhatanii akkaataa ittiin gara sanatti deebi'ee furamu irratti mari'achaa akka jiran ifa qabna garuu nama tokko tokko gara lamaanii ka'a kan jiru suni bu'uura seeraas hin qabu otoo seerri keessoo keenyaa hojiirra ooleen numin immoo gamasitti kan cehamu qaamni sadaffaa harka keessa kan galfatu miti jennee waan mormineef inni sun hafeeraa jechuudha. Tibbanaa kaafaanus waajjira muummeen alaa waajjiraaleen baay'een cufamanii miseensonnii fi hooggantoonni federaalaa haga gandaa jiran hidhamaniiru jechuun himate akka gadhiifamanis mootummaa gaafatee ture. Kanaan achi filannoo biyyaalessaa 6ffaa taasifamaa jiru irratti hirmaachuuf fedhii qabaannus hirmaachuun nutti ulfaataa jedhe. Komii paartileen kun qabanii fi iyyatni isaan galchatan maali jennee dubbii himtuu boordii filannoo biyyaalessaa gaafachuuf yaaliin goone nuuf hin milkoofne. Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa marsaa 6ffaa sababa weeraraa koroonaa vaayirasiin dabarsitee ture bara kana ni gaggeessite jedhameeti kan eegamu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya xumura irratti odeeffannoo ispoortiitiin Cheelsiin Wolvis waliitiin taphni piriimeer liigii gaggeessu amma eegaleeti kan jiru sa'a 5 irratti.